Biyyoota qabeenya uumamaanis ta'e nam-tolcheen badhaadhan keessaa Itoophiyaan ishee tokko. Biyyoota aadaa isaaniitiif dursa kennan gochaan mul'isan keessaas Itoophiyaan durarratti argamti. Aadaan ofii eenyummaa fi agarsiiftuu waloomaati. Itoophiyaan waggaa 1000 dura aadaa nyaataa seenaa ishee waliin wal qabate kan qabdudha. Aadaan dur ture kun amma damee turizimii keessaa tokko ta'uu danda'eera. Festivalli nyaataa aadaa Itoophiyaa guyyoota lamaaf magaalaa Finfinnee galma Barkumeetti kan eegalame yoo ta'u, magaalaa Finfinneetti hojiiwwan damee turizimii irratti xiyyeeffachuun hojjetamaa jiru irratti festivalli kun yeroo jalqabaatiif eegalamuun qalbii biyyoota addunyaa harkisuuf kan gargaarudha kan jedhan Komishinarri Komishinii Turizimii magaalaa Finfinnee Komishinar Hundee Kabbadaa saganticha irratti argamuun haasaa taasisaniini. የቱሪዝም ዘርፍ በዓለም ኢኮኖሚ ከሚያበረክተው ከፍተኛ ድርሻ dameen turizimii diinagdee addunyaa keessatti shoora olaanaa kan qabu yoo ta'u, milkii badhaadhina biyya keenyaa utubaawwan ta'an keessaa dameen kun isa tokkodha. Dameen turizimii biyyi keenya walitti hidhamiinsa gabaa biyyoota biroo waliin akka qabaattu kan taasisudha. Feestivaalli aadaa waliin wal qabatanii damee turizimii biyyaaf kan fayyadudha. Komishinar Hundeen itti dabaluun qabeenya nyaataa aadaa Itoophiyaan qabdu beeksisuu fi hojiirra oolchuun galii guddaa biyyaaf kan argamsiisudha jedhan. የምግብ ቱሪዝም አሁን ዓለም ላይ እየታወቀ ከመጡ የቱሪዝም ምርቶች መካከል አንዱ ሲሆን turizimiin nyaataa sadarkaa addunyaatti turizimii beekamtii argachuu danda'e keessaa tokko yoo ta'u, biyyi keenya qabeenya nyaataa hin himamneef hedduu qabdi. Qabeenya kana beeksisuun akka damee turizimii tokkootti itti fayyadamuun ni danda'ama. Ministeera Turizimiitti Ministeerri Deetaa Gabaa fi Beeksisaa Dr. Indaganaa Abbabaa saganticha irratti argamuun haasaa taasisaniin feestivaalli nyaataa aadaa Itoophiyaa Finfinneetti qophaa'uun magaalattiin waan hundaaf mijattuu ta'uu ishee kan mul'isudha jedhani. አዲስ አበባ እንደ አፍሪካ የዲፕሎማሲ ዋና ከተማነቷ magaalaan Finfinnee bakka taa'umsa dippiloomaatotaati. Feestivaalli nyaataa aadaa kun magaalaa keenyatti qophaa'uunsaa magaalaan Finfinnee waan hundaaf mijattuu ta'uusaaf agarsiiftudha. Dhiyeessitoonni nyaataa aadaa iddoowwan garaagaraatii walitti babba'anis sagantaan akkasii qophaa'uu isaatti hawaasnis ta'e isaanis fayyadamoo ta'uu himaniiru. Guyyaa addaadhaa buna qalaa fideeraa, shakkakaa fideeraa, aanan illee qabna, micirra guutuu qabna. Micirra haala qalaa, buna qalaa kunuun qabna. Buna qalaadha. Kuni ammoo finiinaa, kuniin ammoo micirraa, kuniin haala qalaa, kuniin ammoo shakkakaa, kuniin ammoo birzii, kuniin ammoo aananidha. Aanan kuni micirraadha. የባህል ልብሶች ናቸው ያዝነው የተለያዩ የባህል ልብሶች ለጥምቀት የሚሆን ጥምቀትን ያማከለ ነው ኡፈታ አዳ ፊኔ በከ ከነቴ አርገምኔ ጅራ ኬሱማ አያና ጩጳፍ ካንታን ጆሌፍ ደርገጎፍ አከሱማስ ማንጉዶፍ ካንተውሌ ገቲ መዳላዋን ዲየሲኔራ ለዚህ ፌስቲቫል ድምቀት ሲባል ያው የተለያዩ ቤከሪ bareedina sagantaa kanaatiif oomishaalee keenya finnee dhufneerra akkuma asitti ilaaltu wantoota bakka gurgurtaa dhuunfaa keenyatti hawaasaaf dhiyeessinu asittis gatii madaalawaan finnee dhufneerra. Feestivaalli kun Komishinii Turizimii magaalaa Finfinnee fi Golden Group Hospitality waliin ta'uun ayyaana cuuphaa sababeeffachuun kan qophaa'edha.